Amma sagantaan keenya har'aan tanaa sagantaa barumsa janaa janaati. Lubbuu. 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 Onnee tiyya. Onnee tiyya. Onnee tiyya. Onnee tiyya. Garaa tiyya. Garaa tiyya. Garaa tiyya. Garaa tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Sagalee ol fuudhaa. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Marrimaan tiyya. Yaa lubbuu tiyya. Yaa lubbuu tiyya. Yaa lubbuu tiyya. Yaa lubbuu tiyya. Yaa garaa tiyya. Yaa garaa tiyya. Sagalee ol fuudhaa. Yaa garaa tiyya. Yaa garaa tiyya. Yaa garaa. Mucaa baga jiraatte nagaa. Barananillee hin dhukkubsadha. Haatellee hin dhukkubsatti. Midhaan illee nurraa bade. Biyya keessa rakkoo jira. Anillee haatee dadhabdee fuudha hedha. Lafoo illee Adaamaa si arge. Ammaa liqeeffadhee Adaamaa jira. Intala wayii karaa Daabbaatitti illee si arge. Bada mucaa kiyya. Birrii badeen gaddaa doolaara ergi taatetiin ijoollee irra wallolle. Ani amma akka ati sadarkaa kanaan gadi ga'e atuu hin beekta. Ee. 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 Ammaa liqeeffadhee Adaamaa jira, birrii illee onaa liqeessaa jedhu, ilmi kan kee Ameerikaa jira jedhanii natti hin kennu. Ashamaa hundumtuu, akkam jirtu? Har'a Oromiffaa dubbachuun barbaada. Ani xiqqoo xiqqoon beeka. Maqaan koo Albirdha. Umuriin kiyya waggaa 19dha. Ani Kanadaan jiraadha. Jaalooti Oromoo hin qabu malee baay'een afaan Oromoo jaalladha. Baay'ee galatooma. Jara dabba walitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufe, anoo sila giddiin deemaa kaballaa natti cufe. Dhiira immoo miti, durbaa teellaa fuuldura sirba. Siimii mette. Narraan fudhattuu siimiin jedhe. Moobaayilichi moo fudhateen taphattuu deemeette. Akkasaa soon kee immoo sheemiin jedhe. Silaa yoo lina waan taanu deemeette. Miniin jedhe. Unuffachuu dhiifneerra miiniette. Maal tureennaan. Kan uffannee yaanu surreetti. Hmm jedhe. Si dhibe miniette. Eeyyeen jedhe. Maqaa gooftaanetti. Ol fuutee lafaan nooftaamin jedhe. Oh my God. Mitikkuun Wallaggaatti deemtee dhufuun ishees akkasii gaaddiin jedhe. Maaloo haadha koo, michicha akkam nama taphachiisaa itti galgalatuu sa'aatii 2 ta'in ciisaan jedhe. Erga dhalatee immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe. Oo, akkanaa wajjin hin qoosu, dhugaan namuma laalee waa maddisiisa jettanii ishee akkasii wajjin hin qoosu nan dhiisa. Hawween taala Wallaggaa namni hin duune wal argaa. Hawween taala Wallaggaa namni hin duune wal argaa. Namicha rukutamaa wayiidhaan niitii rakkise, bakka niitii namaa jira, niitii namaa jira, niitii namaa rakkise na yaa namnutti bakka jiruuf jireenyaa gaaf tokkoon du'e, nama niitii nama baay'ee godheeraan du'e. Achiin booda inni namichi du'e niitii isaa jalaa godhee si'a warra du'aa nafanii warra du'aa dhufe. Warra du'aa dhufeetu nun taajjaba, bakka as jekkanii jedhee taajjabanna, namni immoo hin bu'aga. Ittiin beektu kaa. Yaadhoo koo jedhaniiti rooboon namtichi niitiin isaa jalaa nyaatamti jedheetu laala. Achi namichi wayii hin bo'a. Ittiin beektu kaa, yaadhoo koo, ati nama tokkoore, yaadhoo koo, yaa isaa afaan isaa keessaa baasee nama gurshuu, yaa afaan isaa keessaa baasee nama gurshuu jennaan namichi afaan kee keessaa fuudhee nyaata jedheen. Afaan Oromoo haasoftu malee fardi adii wayiitu hin argamu. Maayini fardi adiin? ነጭ ፈረስ ከዛ ፈቶ ፈትቼ ነጀራ በዲ። Fataaffadde amma midhaan keenya akkuma ati fatichee jettu katti fataaffate. Maa gad dhiiftanii afaan kanaan Faatara baakoo baakoo faatan garuu. Gurbaa Baakoo faatan garuu. Baakoo faatan. Sila amaartichi maal ta'e? Amma dhagaye. Dhagaye amma afaan keessanitti itti hima. Akka keen tayu. Farda adii jette. Farasuu ba'adii. Dhagaye afaan keessanitti ushaa bogottota. Bazzii bogodaana. Mangaduu baxurre. Babbaa sultaan barraa afaan kanarra shula. Dhageenye ammallee. Bara afaan keessanitti itti himaa jira. Samma miskiin garaa hin digam. Farasuu ba'adii. Ushaa bogottota. Bazzii bogodaana. Mangaduu baxurre babbaa sultaan barraa afaan kanarra shula. Kana dhagaa yoo baattan mootu atuun badda farda dhiiti. Algabbaan faatan. Where is me? Hundumti keessan horii walitti naa qaba. Where I am go? There I am, Miss Car of Car. Yoo bilisiginnaan ampuulii kan tokko ta'e uummanni Oromoo humna elektirikiidhaati. Humna elektirikiitiin malee ampuuliin tasuma ifuu hin danda'u. Maal gootan akka ampuulii ibsuu deemtan? I don't know. Walaloo Zalaalamaa Barraa tokko sii jedhe. Waggaa kudhanii meeqan dura dhaggeeffadhe. Waan akkasii kun isa rakkiseetu beekta. Akkamittiin caalii akkamittiin gurbaana dhaga'uu didda jedhe. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa. Kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e. Yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e. Ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti qalma haa jedheetu afaan kottaafu kan shan ta'ee dhufu jedhe. Ah, obsa harree fi garaan na dhukkubu jira maaliin ta'e dhiiroo? Aboo Heeman garaan kee qullaa waan ta'eef itee miti nyaadhu. Ahaa, yeroo hunda waan mataan si dhukkubuuf naa galee jira biroo kiyya. Oh, no. Ayman deem kubbaayyaa naa fidi hoo. Hayaa biyyee. Ommiyyee fuudhaan fedhe na fuusisaa hiriyoonni kiyyoonti fuudhanii. Us osoo baalaan baasiin qoree baase shanaafata quduraa. Hiriyaan tee dalagatteeti niiraatam qabda. Miskiin hoduu cittoo. Jira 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 bullee bari'aakuuf karaa nu bal'ise yaanuyi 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 yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi. Tafkiidhaaf utaachoo gergoodhaaf miliqii taddee kuttee baanis wayyuudhaaf rasaasa allaattiidhaaf qochoo allaattiidhaaf qochoo qocaadhaaf nagaacha kennaa maaltu didaa jira hunda baacha kennaa maaltu didaa jira hunda baacha. Jira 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 jira.